Akkaan itti deemes ni beeytanii, akkaan itti dhufellee beekuu baattan akkaan ani itti deeme ni beeytan asirraayi. Haa ta'u ammoo bakkumaan irraa deeme sanitti deebi'eetiin jira. Maaltu si deebisee yoo keeyattan taate, Annajjaash dha'ee aaran baane. Akkiin itti aaran bahin dhugaadha. Najjaash dha'ee. Najjaash hogguun hanga san korrootamu waliin deemuuf nuun mijjooyne hafe. Najjaash dirqama eenyurra deebi'e? Wallaanuun numarra deebite. Eega dha'uun narraa nafin, wallaanuun narraa nafin, maaliif jechaan mana kiyya dhiisee ala ta'an. Eega makiinaan tiyya qabamtee hanga maallaqni sun bakka dhufee kafalamee makiinaan tiyya achii baatutti Najjaash hizaaba keenyarra wallaanamuu eega ture, namni tokko bakka tana taa'eetis nama dha'ee nama wallaanuun ni jirti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, ashama harka fuunee, ilmaan Oromoo hundi keessanuu, kan kiristaanaa, kan muslimaa, kan waaqeffataa, baga nuuf jiraattan. Nagayni rabbii guddaa bakka isin jirtanitti isin bira haa jiraatu. Nutis nagaya qabna. Obboleessi keessan Bahar kunoo dhufee jira. Akka gartan kanatti mana isaatti, maatii isaa, ilmaan isaa iddutti argama. Nagayni rabbii guddaa isin bira haa jiraatu warri. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya? Akkam nagii qabdan jirtan? Baga jiraattan jecha, nutis jirra, alhamdulillah. Kunoo as geenye, kunoo gaarraan tana dachaan dhufnee jirra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, rabbiif galanni haa gahu. Nutis nagee qabna. Warri nu yaadaa turtan hanqa har'aa Baharee isa jira, Bahar akka Bahar mana isaa deebi'e. Asumaan daawwattoota kiyya, kolkoleen Bahar barbaadaa turre, magaalaa keessa olii gad deemne jechaa turte, Bahar Yamanuma keessa ture. Mana kana meeshaa tana fuudhee bakka biraan geessine, amma manuma kiyya ka duraanii sanitti kunoo deebi'ee mana kiyyatti argama. Saniifuu dhufuu kiyya, mana kiyya galuu isin garsiisuuf viidiyoo tana kanii waraabu jiru. Asumaan firaa fi diinninis haa arku jeeti mana kiyya galeetiin jira. Duraanis ani kotota kolkolee san deefan kunne waan hin kuteefis anaatu beeka. Nama taa'iin daddabde waan teessisaa jira. Akkasii taa'uu baannaan ammallee teessisuun hafan qabu. Kunoogaa ani mana kiyyatti nagayaan galeetiin jira. Alhamdulillahi rabbil aalamiini. Asumaan xiqqisho du'aayii isinii godhuudhaaf hedduun irraa ture, yeroon du'aayii isinii godhu natti tola. Isinis waan du'aayii naa gootaniifi. Saniifuu xiqqoo waliin du'aayii godhanneeti shaashaa jennee sanboota walitti deebina waan qabannee dhufneeni. Akkasii daawwattoota kiyya, nagayni rabbii isiniif haa baay'atu, bakka jirtanitti nagaya rabbii isinitti haa ta'u. Riskii gurguddoo, riskii halaal rabbii isinii haa kennu. Fayyaa teessanirraa gammada, umrii teessanirraa gammada, umrii barakaa qabdu rabbii isiniif haa kennu. Riskii gurguddoo rabbii isiniif haa kennu. Nutilleen akkasuma rabbi urmii nu haa dheeressu. Nagaya rabbiin dhabina, nagayni rabbii isiniif haa baay'atu bakka jirtanitti tokko tokko keessanitti. Akka biyyaa baatanitti osoo fayyaa qabdanii biyya abbaa keessanitti fayyaadhaan, milkii, riskii rabbii isin haa galchuun jaa. Akkasii daawwattoota kiyya, warri haadha abbaa qabdan haadha abbaa keessan rabbi umrii isiniif haa dheeressu. Warri haadha abbaan karaa fuula rabbii duraa deeme warra jannataa rabbii isiniif haa godhu. Namni haadha abbaa qabdan haadha abbaa keessanitti tola oolaadha. Akkasumatti haadha abbaan kiyyallee ni jiranii, haadha abbaa kiyyallee rabbi urmii nuuf haa dheeressu keenyalleedha. Akkasii daawwattoota kiyya, aamiin jechuun isin qabdi. Aamiin jechuun dagatinaadha. Akkasii sanboota haasawaa ani itti fufeetiin jira. Mee isaan lamaaniif hin kanna haasawaa. Kun egaa alhamdulillah rabbil aalamiin, abbaan Hamzaa mana deebi'ee jira. Dhuga iddoo alallee ture. Inshaallah kayrumaa fi garuu har'aan kan kun mana isaa jira. Ilmaan isaa, maatii isaa keessa deebi'ee jira. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Kunoo nageenyi bu'ee jira. Aalamiin nageenyi illee bu'ee jira. Nageenya yeroo hin jiru anaaf isa jidduun baana. Hin buune. Alhamdulillah. San daawwattoota, nagayin hin buune, tasaniitti deebina, amma haasawaa. Afaan maana beektan akkasi ani gama kiyyaan inshaallah ni deebi'e, yoollee bu'uu baatilee eega mana kee deebi'e. Ani laal wanni hin jee waan Egaa inni mana kee haasawuu deebite. jiru, ani mana kiyya deebi'ee Kanas eega maatii mana kiyya kee hedduutti deebite. ilmaan kiyya hedduu deebi'een jee malee nagayaatu Maal naaf bu'ee amma hin jenne. Hayya, Ani amma mana isaa keessummaa deebi'ee. ani amma keessummaa nama alaa dhufe, namni alaa dhufe dubbiin godhu jechuufi malee. Bahar arraan tana kalee Fatiyaan nagayni bu'eette boru kamii waa dubbatteen hafan qabdu daawwattoota kiyyaa waan hin qabadhee dhufe hin dubbanne waliin dubbachuu ta'a. Amma Hamma ishee alhamdulillah nagayaan mana kee deemtee jirta. Taragiyaa inshallah itti fufna. Garuu ani gama kiyyaa baga nagayaan dhufte. Dhiifamallee waa hundaafuu hordoftoota duratti sin jaan dhiifama. Amma waa'ee dhiifama na gaafachuu irra hin jirru waa'ee nagayaa Kana bu'ee irra kan hin dhuman jirru. jaani ani gama kiyyaa haasoo edda bar haasoo kiyyaaf jedhee sirraa hin bu'aare. Gama kiyyaan Lamaan tanan tuqin. Yoon balleesses. Waa'ee dhiifama na gaafachuu dhiifti waa'ee nagayaan dubbatin. Akkasii ani gama kiyyaan hanganumaan jaa feetu dhiifamas naa godhu diiti fedhu fudhadhu ani jee hordoftoota daawwattoota kiyya jeetiin jira maaliif namni balleessee dhiifama jechuunis nama jirti ani amma gammachuutti jiru nagaa mana isaa Bakka viidiyoon dura haftu. Nagaa mana isaa yaa Allah. Laa viidiyoon na haftu dhiisii Kalas manuma dhaabee keetti galuu daawwattoonni hin argin yoo jettees ni dhiisa. Waa'ee nagayaatii fi waa'ee mana kee galuu dhiifamaa hin dubbatin. Kalaas. Amma ani salaa Baay'ee dhufe. dubbadhu kalaas hamma ishee nagaan baga nagaan mana keetti deebite waa'ee nagaan maan dubbadha nagaa maaliif alhamdulillah rabbi maal nagaa nama kanna nagaan fayyaa mana kee deebitee jirta kasanii achi itti fufa rakkoon qabu durri maali mana kee deebi'uudha. Garuu ani dhiifama kiyyaas fudhatta fudhachuu diddaas ani gama kiyya si gaafadhe namni balleessaa dhiifamas ni gaafata. Namni badiisaa beekaa dhiifama gaafachuunis bar kun qaanyisi miti gama kiyya hordoftaaf daawwattoota keenya inshaAllah rabbi khayrii haa godhu. Ani kanan durallee isin hin jeetin jiran hammeenya yaadee miti waa hunda waan hin hojjedheef garuu kunoo waan inni jirus ni gartanii ani amma hanganuma Ragaa na godhe waan inni hin jedhe. Hangana jechuu fi ragaa si godhu miti namuu isaan ni harkanii bar balleessee hin jee ani badii kiyya waan dhagfadhee balleessee hin jee garuu namni hin balleessine hin jiru. Hamshi baduma fi takka namni beeku Beeku. nama artisni balleessa namoonni balleessa. Daraartuu eenyutu ni qabda? Ammaan hin jammoo badumaa fi kanuma alhamdulillah inni rabbiin nagee anis mana keessan keessatti isinii gale. Hamma ishee qaalii ta'e godhee deebi'ee dhufee jira. Waan gaa atis isa yaamteef si beeka. Itti fufiinsi hin jira. Sanumaan amma innis mana gale Xiqqoo afuraa fudhatu sanboota. Achi booda waan haasofnus haasofnaa jechuudha. Yaani ganaadha yeroo nu tokkoon qofa amma inni nagee mana isatti gallaan. Amma taan itti dhiisame isinummaa walitti araaramnaan hundinuu wanta akka rakkoon qabu. Akkasii daawwattoota keenyaan akkumaan isiniin jee dhuga mana kiyyatti argameen turre mana kiyyaami magaalaa tana keessa illee turre kara biraarraa hin dhufe akkaan itti deemes ni beeytanii akkaan itti dhufe illee beekuu baattan akkaan ani itti deeme ni beeytan asirraayi. Haa ta'u ammoo bakkumaan irraa deeme sanitti deebi'eetiin jira. Maaltu si deebisee yoo keeyattan taate annajjaash dha'ee aaran baane akkiin itti aaran bahin dhugaadha. Najjaash dha'ee najjaash hogguun hanga san korrootamu waliin deemuuf nuun mijjooyne hafe. Najjaash dirqama eenyurra deebi'e wallaanuun numarra deebite. Eega dha'uun narraa nafin wallaanuun narraa nafin maaliif jechaan mana kiyya dhiisee ala ta'an. Eega makiinaan tiyya qabamtee hanga maallaqni sun bakka dhufee kafalamee makiinaan tiyya achii baatutti najjaash zaaba keenyarra wallaanamuu eega ture namni tokko bakka tana taa'eetis nama dha'ee nama wallaanuun ni jirti. Tamaam eega dhawamee wallaansin irra deebi'e maarraa ala ta'a. San jechuutu wanni feete sanaa dhuftu jechuun mana kiyyan na deebise saniifin deebi'ee waa'ee najjaash ammallee kaasee dubbachuun fadhu bal'inaan walitti deebina dogoggora jiruus kanaa fi fatihaa hedduu jiruus san bal'inaan walitti deebina wanni ammumatti dhiifamaa akkana jaanii asumarra wal fudhachiifnus hin jiru. Ammoo mana kiyyatti deebi'u fatihaa wajji walitti aara qabaadhus ilmaan kiyyaatu jira ilmaan kiyyaa wajji walitti aaran qabu saniitu na deebisa. Haa ta'uu xiyyaa fi ta'isiitis itti deebina. Amma viidiyoon mana kanatti deebi'u mana kiyyatti deebi'u ilmaan kiyya keessa deebi'u gammachuu isinii qabannee dhufne gammachuu mana kiyyatti deebi'u ilmaan kiyya keessa deebi'uuti malee ta waan biraatii miti. Waan biraa itti deebina saniifuu nuti nagaya qabna. Akkam isinoo nageenaa qabdanii. Hanqaan deddeemu bakkaan itti nagaya isin gaafadhullee niin dhabe. Namni tokko tokkos keessaan na bilbilee bahar bakka jirtu mul'isin viidiyoon marin maal jechaa warri na dubbisaa tures ni jira. Sanumaaf callifnee. Haa ta'u kunoo amma mana kiyya deebi'e wanni dhufaasan haa dhuftu. Loqoddee wanni irraa deemaa ooluuf hin jiru. Dhawame wallaaname tasanii alaa lafa tanarra wal gaafanna. Akkasii hanqanuma isiniin jechuuf gammachuma mana kiyya deebi'uu isinii waraabuu fi wanni asitti argamnee fi galatooma warri baara hordofaa jirtanis warri baara isa jira maalirra jira jechaa turtanis galatooma ulfaadha ani nagayaan qaba nagayni rabbii akkumaan jetti isiniif haa baay'atu yaada yoo qabaattan yaadni yoo hin jirre akkumaan salaamtaanii eegaletti niin goolabaa akkasii daawwattoota kiyya yaadni jiruun isaa callisanii viidiyoo biraatiin Kalas waan jennu hin qabnu nuti. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi.